Nageenyi Waaqa jiraataa isinii baay'atu obboleeyyaa tiyya. Har'a sagantaa tokko qabadhee isinii dhufeera. Innilleen bulii tanaa hiriyaa kiyya tokko wajjin waa'ee Yesuus Kiristoos cubbuu namaa dhiisuu danda'a moo hin danda'u kan jedhu irratti walii wajjin haasa'aa turre. Mucaan kun obboleessa amantaa Musliimaa hordofuudha. Yesuus Kiristoos akkamittiin cubbuu namaaf dhiisa kan jedhu gaaffii akkasii qaba ture obboleessi kiyya yookiin hiriyaan kiyya suni. Anis kanuma irratti hundaa'ee isaaf deebii deebiseera. Garuu immoo addunyaan kun hundi waa'ee Yesuus Kiristoos cubbuu namaa dhiisuu isaa beekuu qaba jedhee qabxiilee muraasa tokko isiniif dhiyeesseera. Innis akkamitti Yesuus Kiristoos cubbuu nuu dhiisa yoo kan jennu ta'e, jalqabumaa Yesuus Kiristoos ofiisaayyuu Waaqa. Egaa Waaqi adoo Waaqa ta'ee jiruu cubbuu teennaaf teessaniif jecha gara biyya lafaa kana akka dhufe Matsaaf Qulqulluun yookiin Caaffata Qulqulluun ibsee nutti dubbata. Kana immoo konistiraaktilii immoo seera ifaa ifatti kan lafa kaa'ame tokko immoo Yesuus Kiristoos Waaqa ta'uusaa Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1rraa afaan Amaariffaatiin isinii dubbisa, akkas jedha Matsaaf Qulqulluun. በመጀመሪያ ቃል ነበረ፣ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ፣ ቃልም እግዚአብሔር ነበረ ይላል። በመጀመሪያ ቃል ነበረ፣ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ፣ ቃልም እግዚአብሔር ነበረ። ስለዚህ ይሄንን ነገር ማነጣጠል አትችሉም ማለት ነው። እግዚአብሔር አብ፣ ወልድና መንፈስ ቅዱስ የሚለውን ቃል መለያየት በፍጹም አትችሉም። እኛ እንደ ክርስቲያን፣ እንደ ወንጌል አማኞች ክርስቲያን ምናምነው አንድና አንድ አምላክ ነው የምናመልከው። ግን ይሄ አንድ አምላኩ በሶስቱም በኩል መገለጥ እንደሚችል፣ ለምን ስትሉ እግዚአብሔር ስለሆነ ሁሉም ስለሚቻለው፣ ለእኛ ብሎ ወደዚች ምድር የመጣው እኛን ለማዳን እስከሆነ ድረስ በሶስቱም አካል ተገልጧል። ይህም በአብ፣ በወልድና በኢየሱስ ክርስቶስ ማለት ነው እና በመንፈስ ቅዱስ ተገልጧል። ይሄ ነው ይሄ ዮሐንስ ላይ ያለው፣ በመጀመሪያ ቃል ነበረ፣ ቃልም በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ፣ ቃልም እግዚአብሔር ነበረ ይላል። ይህም በመጀመሪያ በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ ይላል። አስቡት። መጀመሪያውኑ ይሄ ዓለም ሳይፈጠር በፊት ይሄ ቃል፣ ስጋ የሆነውን ቃል ሁሉ በእግዚአብሔር ዘንድ ነበረ ማለት ነው። ሁሉ በእርሱ ሆነ ይላል። ከሆነም አንዳች እንኳ ያለ እርሱ አልሆነም። በእርሱ ሕይወት ነበረች፣ ሕይወትም የሰው ብርሃን ነበረች። ብርሃንም በጨለማ ይበራል፣ ጨለማም አላሸነፈውም ይላል። ስለዚህ ሁሉም የሆነው በአብ፣ በወልድ፣ በመንፈስ ቅዱስ መሆኑን በግልጥ ያስቀምጣል ማለት ነው። Kanaaf wanti hundinuu kan ta'e maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko akka ta'e ifaa ifatti lafa nu ka'a jecha. Kanaaf inni egaa Gooftaa Yesuus Kiristoos Waaqa erga ta'e akkamitti cubbuu nuuf dhiisu? Cubbuu teennaaf jecha ikkoo fannoo irratti ol ba'ee kan fannifameef ikkoo cubbuu keenya nuu dhiisuufidha. Kan biraa immoo akka inni cubbuu nuu dhiisu ifaa ifatti kan nuuf lafa ka'u tokko immoo Wangeela Maatewos boqonnaa 9 lakkoofsa 21, Wangeela Maatewos boqonnaa 9 lakkoofsa 2rra akkas jedha. እነሆም በአልጋ የተኛ ሽባ ወደ እርሱ አመጡ። ኢየሱስም እምነታቸው አይቶ ሽባውን፣ ማን? ኢየሱስ ራሱ እምነታቸውን አይቶ፣ የማንን እምነት? የአልጋ ላይ የተኛ ያለውን ሰውየው እምነት አይቶ አንተ ልጅ አይዞህ፣ ኃጢአትህ ተሰረየልህ አለው። Waggaa 38, waggaa dheeraa erga galaanaa nama tureeru, nama algaarraa isa ol fuudhu dhabeeru itti dhufee cubbuun teeti sii dhiifamteerti jedhee. Eegaa obboleeyyaa tiyya, Yesuus Kiristoos cubbuu nu dhiisuu hin danda'u? Ammallee Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 21 gadi isinii dubbisa. አብ ሙታንን እንደሚያነሳ ሕይወትም እንደሚሰጣቸው። እንዲሁ ወልድ ደግሞ ለሚወዳቸው ሕይወት ይሰጣቸዋል ይላል። ሰዎች ሁሉ አብን እንደሚያከብሩ ወልድን ያከብሩት ዘንድ ፍርድን ሁሉ ለወልድ ሰጠው እንጂ አብ በአንድ ሰው እንኳ አይፈርድም። ወልድን የማያከብር የላከውን አብ አያከብርም። ስለዚህ የምፈርደው ልጁ ወይ ደግሞ እግዚአብሔር ወልድ ያልነው ኢየሱስ ክርስቶስ መሆኑ እዚህ ጋር በግልጥ ተቀምጧል ማለት ነው። እውነት እውነት እላችኋለሁ ቃሌን የሚሰማ የላከኝን የሚያምን የዘላለም ሕይወት አለው፣ ከሞትም ወደ ሕይወት ተሻገረ እንጂ ወደ ፍርድ አይመጣም አለ ኢየሱስ ክርስቶስ ራሱ። Kanaaf dhuguma dhuguma isin jedha, namni jecha kiyya eegee ka ana ergetti amanu inni gara jireenyaa dhufe malee gara du'aa akka dhufne ifaa ifatti wangeelli qulqulluun lafa ka'eera. Dhuguma dhuguma isiniin jedha jedha ammallee. Dhuguma dhuguma isiniin jedha lakkoofsa 25 irratti dhuguma dhuguma isiniin jedha, warri du'anillee yeroo isaan jecha waaqaa itti dhaga'an hin dhufa jedha. ሃሌሉያ። እውነት እውነት እላችኋለሁ ሙታን የእግዚአብሔርን ልጅ ድምፅ የሚሰሙበት ሰዓት ይመጣል፣ እርሱም አሁን ነው። የሚሰሙትም በሕይወት ይኖራሉ። የማንን ቃል? የኢየሱስን ቃል የሚሰሙት በእውነት በሕይወት ይኖራሉ። የሰው ልጅም ስለሆነ ይፈርድ ዘንድ ስልጣን ሰጠው። እግዚአብሔር አብ ለወልድ ስልጣን ሰጥቶታል ማለት ነው። ፍርድ ሁሉ በልጁ አሳልፎ ሰጥቷል እግዚአብሔር አብ። Kanaafi Waaqayyo Abbaan, Waaqayyo Ilmi, Waaqayyo Hafuurri Qulqulluun isaan Waaqayyo tokkodha. Hojii isaa hojjetanus tokkodha. Waanuma Aabi hojjetu Ilmillee hojjeta. Kanaafi Yesuus Kiristoos akkamitti cubbuu namaa dhiisa ka jedhameefi jechi kun jecha sirriitti isinii ibsu waan ta'eef, warroota gaaffii kanaan qabamanii miidhamaa jiranuuf share akka gootan asumaan hadaraa isiniin jedha. Waaqayyo si eebbisuu, eebbifamaa.